Ashamaa harka fuunee dhaggeeffattootaa fi daawwattootaa qophii argaa dhageetti. Kun torbanitti guyyaa sadii wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isinii darbu kan qophii eebila guyyaa sadiiti harrii roobirratti akkam jirtu. Sagantaa kanarratti oduudhaaf odeeffannoo saba keenya biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti torban kana yookaan gidduu kana oduuwwan bahan keessaa kan argaman kan dhagahaman irratti hundaa'uudhaan isaan kaan gaggabaabsinee gurra simbuusuu isa kaan immoo bal'inaan ilaalla. Karaa adda addaatiin ijoo dubbii yookaan ijoo oduu kan turan irratti yaada maaliitu kenname eenyutu maal jedhee waan jedhu biyya keenya keessa naannoo biyya keenya keessa ollaa keenya keessa immoo maaltu jira waan jedhu miiras diriirfannee immoo dhiyeenyaanii haala siyaasaatii fi diinagdee naannoo biyya keenyaa jiran kan irratti ilaalludha. Sagantaa kana kan qopheessinee isinii dhiyeessinu Magarsaa Boonaatii fi an Bafqaaduu Morodaati. Akkuma kanaan amma oduu biyya keessaa kan turan irratti ijoo kan turan maayinni waan jedhu Magarsaanii qopheessee qaba. Gara Magarsaattiin isin dabarsaa amma dhuma qophii keenyaatti akka nu wajjiniin turtanu amma sirra deebiin isin affeera. Tolee Bafqaaduu galatoomee akkuma ammaan dura yeroo hunda haala nagaa biyya irratti mari'annoo irratti haalli silaa ammaan tana yeroo jijjiiramaa yeroo qaxxaamuraa yeroo jijjiiramaa waan taateef odeeffannoo fi wanni biyya keessatti hojjetamu hedduutu yeroo guyyaa guyyaan daldalachaa deema. Caalaa gaa hawaasa Oromoo keessatti maaltu ammaan tana deemaa jira keessattuu hara nagaatiin maaltu jira jechuudhaan dursinaa akkuma ammaan dura dubbachaa turretti haalli nagaa Oromiyaa ammallee bakka takka takkatti yaaddoo akka qabu irratti himamaa jira. Kunis keessattuu karaa lixaa Oromiyaatti naannoo Wallagga dhiyaatii fi Wallagga bahaa jidduutti rakkoon akka jirtuu fi ammallee namoonni maqaa waraana bilisummaa Oromootiin hidhamaa akka jiranii fi woboo nyaachifte jechuudhaan namni adda addaa hidhamaa akka jirattis himamaa jira. Hidhaa turees immas mana hidhaatiin illee xollaa irraa gadhiifama akka jiruu fi warreen mana hidhaatii irraa gabba bahan guyyaa kaleessaa mana hidhaatii bahan miidiyaa irratti haga nama 100tu mana hidhaatii bahe jedhamee jiranii namoonni san akka miidiyaadhaaf ibsa kennanitti keessattuu BBC'n akka isaan qunnamee dubbisanitti namni akkanumatti karaa irraa qabamee hidhamuu isaanii akkaataa itti hidhaman uummataaf himaa turanii namni uummata akka illee badii akka malee waan akka malee akka hidhamaa turanii fi kana miidiyaa irratti ibsanii turanii jechuudha. Haalli walumaa galatti haalli naannoo lixa Oromiyaa jiru ammallee tasgabbii cimaa qabaachuu dhabuudhaatu jira. Kunis keessattummaasiin naannoon san ammallee komaand poostiidhaan akka gaggeeffamaa jirutti gabaafamaa jira. Haala kanaan wal qabatee naannoo san keessatti waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa kan hoogganu Jaalmarroon ammaasiin miidiyaa irratti ibsa kenneeti jira. Guyyaa dhiyeenya kana wal faana miidiyaa irratti miidiyaa tokko tokko irratti ibsa kenneeti jira. Innis akka jirutti haalli jiru mallee lola akka jiranii fi raayyaa ittisa biyyaatii wajjin akka wal qabatanii jiran himeeti jira. Kunis qunnamtii jaarmiyaa hooggana dhaabaa inni dhaaba inni keessa jiru hooggana dhaabaa Daawit Ibsaatii wajjin qunnamtii qabanis gaafannaan qunnamtiin amma akka cittee jirtuu fi gaafa jalqabuman eega waraanni raayyaa ittisa biyyaa naannoo sana naannoo lixa Oromiyaa seenee booda akka qunnamtiin adda muramtetti himeeti jira gaa. Walumaa galattuu amma hanga raayyaan ittisa biyyaa uummata keessaa galutti haga namni nama hidhame hidhaa irraa gaddisanitti haga namni hidhamuu dhaabbatutti akka lolatti fufanitti dhibbatti kan lolatti fufuu jiraatanitti lafa dubbii dirree baasee himeeti jira jechuudha. Haaloo kanaan wal qabatee egaa barattoonni guyyaa wiixataa namoota hidhaman kanaas akka hidhaa gadhiifaman jechuun akkasuma ammallee daangaan Oromiyaatillee ammallee akka gaariitti akka sirraa yaadachuu irratti hundaa'uudhaan barattoonni yuunivarsiitii Ambootii fi yuunivarsiitii Haramayaa hiriira bahanii turanii dura barattoonni Amboodha dhaadannoo afaan Oromootis afaan hojii biyya akka ta'u irrattis akkasuma ammallee namoonni hidhaa jiran akka hidhaa bahan irratti jechuudhaan barattoonni hagi tokko hiriira bahuudhaatu gabaafamee jira. Haala kana wal qabatee akka pirezidaantiin yuunivarsiitii Amboo miidiyaadhaaf ibsatti barattoonni osoo nutti hiriira bahanii akkasuma wajjin illee isaan qunnamuudhaaf osoo deemnu isaan dubbisuudhaaf osoo deemnu haalli hin taane taamee rakkoon dhalatte barattoonni manneen barnootaa caccabsuudhaaf kanatti eega seenan booda gama jeequmsaa dubbiin garagaltee poolisni
karaa poolisaatiin akka dubbiin qabbanu itti goosifne jira. Haala kanaan wal qabatee ijoollota namoonni mimmiidhamanii jiranii poolisoonni naannawaa mana barumsaa doormii ijoolleen mana ijoolleen barattoonni galan seenuudhaan namoota reebuudhaan tututu gabaafamaa ture. San keessaa namoonni miidiyaadhaaf horii reebamanii manitti ijoollota namoota barattoota 10 warra hiriira qindeessan jedhan akka qabanii mana poolisaa dhaqanii eegala ilaalanii booda gadhiifamanii ID'n isaanii irraa fudhatamte mana barumsaatti erguudhaan manni barumsaa hanga haalli isaanii qoratamuu haala ilaalamu jechuudhaan barattoonni 10 akka mana barumsaarraa ugguramanii ammaan tana dubbiin isaanii ilaalamaa jirtutti ibsanii jiranii barattoonni ibsanii pirezidaantiin yuunivarsiitii Ambootiis barattoonni hornan ammaan tanaaf dubbiin isaanii akka ilaalamaa jirtutti gabaasee jira garuu namoonni hedduu akkasitti miidhame kan jirratti gabaasee jiran jechuudha. Haaluma wal fakkaattuun yuunivarsiitii Haramayaa keessattis guyyuma san hiriirri taasifamee ture. Hiriirri yuunivarsiitii Haramayaa akka Ambootti illee miti barattoota hedduu qoodarraa fudhatee miidiyaa irratti akka ifa bahetti. Gaafiin isaaniittis gaafuma akka barattoonni yuunivarsiitii Amboodhaa gaafatanii dhiyeessaa turanii wahuma gaafuma uummanni yeroo hedduu dargaggoonni Oromoodhaa bakka adda addaatti hiriira gaafatan gaafatanii turanii. Haa ta'uti immoo kan Haramayaattis bifuma saniin karaa poolisaatii wajjin rakkinni jidduutti dhalachuudhaan barattoonni hedduun miidhamuu ta'atu guyyaa wiixataa gabaafamaa ture. Haleellee akkasumatti barattoonni 10 ol lakkoofsaan 15 faa gahan mana yaala mana hospitaala Hiwat Faanaa takka mana hospitaala Caffee jedhamuun beekamutti akka wal'aanamaa jiranitti himamaa jira. Akka yuunivarsiitiin pirezidaantii yuunivarsiitii Haramayaadhaa himetti barattoota miidhaman san mana hospitaalaa dhaqanii laalanii akka dandamutti akka wal'aanamaniis goonee jira jechuudhaan dubbatanii turanii jechuudha. Haaluma kana wal qabatee gammaas haalli nagaa yaachisaadha. Guyyaa kaleerraa eegalee ila hanga har'aatti irra tasgabbaa'e malee naannawa walloo aanaa daawwetii fi booraa fi baatetti rakkoon akka jirtutu gabaafamaa jira miidiyaalee irratti. Dubbiin hawwituun takka sana amma haala kanarratti qaamni barattoonni haalli ammaan dura gaafa naannoo Oromiyaatti hiriirri gaggeeffamaa ture. Hiriira Oromiyaatti gaggeeffame deeggaruudhaan hiriira hedduu waa'ee naannoo kochi Finfinnee irratti hiriira bahamisan irratti naannoo daawwetii fi Kamisee fi baatetti namoonni hiriira bahuudhaatu dubbatamaa ture. Sababa hiriira kanarraa kan ka'e namoonni hiriira sanatti dallanan takka aara qaban qaamni hidhatee namni 550 gahu guyyaa kaleessaa naannoo san dhaqanii qubachuudhaan lolli akka isaan jidduu ta'ee fi jiraattotaa fi isaan jidduu rakkinni akka uumametti himamaa jira. Ammaan tana haala saniin kan wal qabatee magaalaan Booraa jedhamtu rakkoo keessa jiraachuudhaa fi haalli hamaa ta'uu fi namoonni hidhatan kun qotee bultoota illee keessa deemanii akka rakkisaa turanitti himamaa jira. Kanaan wal qabatee egaa namoonni jiraattonni biyyaa ofirraa ittisuudhaan lolli isaan gidduutti ta'uudhaan mootummaanis raayyaan ittisa biyyaa keessa seenuudhaan ammaan tana haalli jiru qabbanaa'eeti jira jedhama. Lolli kun guyyaa kaleessaa sa'a 2 irratti jalqabame miidiyaatti himamaa jira. Haala kana wal qabatee ammaan tana daandiin karaa Daseerraa gara Kamisee deemu bakka shakalaa jedhanitti akka cufamee jiruu fi akkasuma ammallee daandiin karaa Finfinneerraa karaa Kamisee deemu bakka Qalloo jedhamutti akka cufamee jirutti miidiyaa irratti odeeffamaati jira jechuudha. Walumaa galattuu haallichi jiru yoo raayyaan ittisa biyyaa tasgabbeesse malee dubbiin gara biraatti dabruun ni mala jechuu taatu namni gabaafamaa jira jechuudha. Gara biraatiin guyyaa kaleessaa guyyaa ayyaana amata tokkoffaa muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed amata tokkoffaa guutuu isaa tututuun biyya keetti kabajamaa ture. Mana galma Barkummeetti Miriina Maddaraatti kabajaa guddaatu gaggeeffamaa ture. Haala sanarratti namoota adda addaatu qoodarraa fudhachuudhaan kan ka'e namni dandeettii adda addaatii fi arti adda addaa jira dhiyeeffata turanii. Muummee ministeeraatis dhumarratti ibsa kennee haala ammaan tana bara tokko guutuu keessatti waan inni hojjetamaa turee fi jijjiirama dhufe irratti takka takkaan tan namoonni ibsanii fi kanaatu ture. San keessaa wanni iyyuu dubbii taatee miidiyaa irratti namni ammaan tana irratti mari'achaa jiru. Mucaa intala xiqqoo daa'ima xiqqoo saneeti jaaniin tan walaloo dubbisuudhaan amma durallee bakka adda addaatti gaafa walgahii mana marii Oromiyaa irratti illee walaloo hedduu dubbisuudhaan yoo beekamte
isin achirratti walaloo isin dhiyeessite hedduu afaan Oromootiin dhiyeessitee fi afaan Amaaraatiin akkasumallee afaan Ingiliziitiin dhumara dhiyeessiteetu hedduu qalbii nama fuudhee hedduu marii guddaa dandeettii isiitii fi waan isin lafa achirratti keessanii miidiyaa irratti hedduu akka ijoo dubbititti himamaa jira jechuudha. Keessattuu umrii tanaan dandeettii akkanaa qabaachuu fi lama dammaasiin maaltu akka isii kakaasee fi maaltu waloota isii tana duuba jira jechuudhaan hedduu marii guddaa deemaa jira jechuudha. Gara biraatiin akkasumatti haalli paartiileen dhiyoo tana paartiin naannoolee bulchaa jirtu garagaraatti marii isaanii gaggeessaa turte paartiin ODP'tis kan bulchiinsa Oromiyaa marii isaanii gaggeeffachuudhaan namoota jijjiiranii namoota gariillee mummuututu jira paartiin Aadaapaan bulchiinsa Amaaraatti akkasuma haala kanaan wal qabatee paartiin Dimookiraasummaa Uummata Somaalee yaa'ii idilee isaanii tan kurnaffaadha eegalanii arraan tana xumuratanii jiranii ayyaana kanarratti muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed ayyaana walgahii isaa irratti argamuudhaan haasawa cufiinsaa gaggeessee ture naannoo magaalaa Jijjigaa dhaquudhaani. Walgahiin isaanii tuni ta duriin xiqqoo bifa addaa waan qabdu fakkaatti. Caasaa hedduutu irraa hirmaate namoota walirraa hirmaatan inwaatu sadarkaa federaalaatti akkasuma ammallee dhaabbilee obboleeyyanii hajaaniin biyyaatii fi dhaaba amma dura ONLF Ogaden Liberation Front ammaan dura akka shora keessummaatti lakkaa'amaa tureetu inni dura ta'an isaaniitis achirratti argamuudhaatu nama. Akkasuma walumaa galattuu miseensota dhaaba isaanii 2,000 oltutu irratti argame. Wanni kadurii adda ta'ummaasiin biyya Jibuutii irraayis jilli achirratti hirmaachuudhaatu himamaa jira. Akkasuma ammallee Somaalilaand irraayis jilli isaanii argamaniiti jiranii walumaa galattuu marii bal'aatu gaggeeffamee ture. Marii kanarratti gaadhumarratti akkuma dhaabni OPDOdha. Maqaa isaanii ODP'tti jedhatetti isaanis dhaaba paartii Dimookiraasummaa Uummata Somaaleerraa gara Somaalee Dimokiraatik Paartii akkuma ODP'tti jechuudha. Isaanis Somaalee Dimokiraatik Paartii jechuudhaan maqaa jijjiirachuudhaatu gabaafamee jira jechuudha. Walumaa galattuu filmaata godhatanii irratti akkuma nama koree hojii eeggayitu keessatti namoota muudatanii filachuudhaatu himamaa jira. San keessaa dura taa'aan paartii Somaalee Dimokiraatik Paartii Ahmad Shidee akkuma ta'etti muudameeti jira. Akkasuma ammallee itti aanaan dura taa'aadha. Pirezidaantii ammaan tana biyya bulchaa ture isatti akka inni itti aanaa ta'etti muudameeti jira jechuudha. Jijjiiramni namoota bira haaraatti hidhamee sadarkaa hooggana lamaan irratti pirezidaantii fi itti aanaan pirezidaantii warruma duraan jirutu muudamee jira. Meegaa silaa ammaan tana bifti isaan itti marii gaggeeffatan marii bal'oo manguddoo fi namoota adda addaa hirmaachise waan ta'eef jijjiirama guddaatu dhufa jedhameeti eegamaa jechuudha. Lafa qaadu wanni biraa wanni maasiin haara inni jirtu ta'an miidiyaalee keessattuu hawaasa Oromoo keessatti ammaan tana akka oduu taatee jirtu sooshaal miidiyaa fi kanaan irra jirtu akkuma ammaan dura beekamutti Birgada Jeneraal Kamaal Galchuudha. Oromiyaa keessatti muudamatee ture. Waajjira nagaatii fi nagaa biyyaatti muudamee ture. Haala saniin ji'a afurii takka duratti muudamee ture. Gaafa muudamu sanillee hawaasa Oromoo gidduutti hedduu gaafii guddoo kaasaa turte. Kunis maali? Inni kun amma dura taa'aa paartii tokko dura taa'aa dhaaba siyaasaa Oromoo tokko ta'ee osoo dura taa'aa ta'ee jiru akkamitti muudama gaafii jettu haati turte. Haaluma saniin ammaan tana guyyaa wixataa akka aangoorraa kaafametti gabaafamaa jira. Innillee miidiyaadhaaf akka himetti osoon ani natti nuyi nama mari'achiisin guyyaa wixataa akkuma hojii dhaqetti xalayaa isaan na barreessan tan pirezidaantii Lammaa Magarsaadhaatiin mallattoo itin argee akka guyyaa wixataa irraa eegaltee hojii dhaabdu jechuudhaatu na dhaqqabee jira. Haalli kun egaa maaliif akka ta'e gara mootummaatiin wanni ibsamee hin jirtu gara mootummaatiin amma ibsi kennamee hin jirtu miidiyaa irratti Jeneraal Kamaal Galchuudha. Miidiyaa BBC'tti wajjin haasawaa irratti haala kanatti akka osoo hin quban qabne hojii irraa dhaaban jechuudhaan dubbachaa jira jechuudha. Tanumaan qaba barbaadu. Hayyee galatoomii Magarsaa dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenyaa kun qophii argaa dhageettiiti torbanitti guyyaa 3 wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isinii darbuudha oduudhaa fi odeeffannoo saba keenyaa biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti hundoofne
kan isinitti dubbachaa jirru. Akkuma kanaan oduuwwan saba keenya ilaallatu keessaa Magarsaan waan ijoo ta'an nutti himeera. Akka waliigalaatti irra deddeebinee waan tokko waan Magarsaan dubbate irratti daballee walitti himnee gara biraatti darbina jechuudha. Ammallee turtiin keessan nu wajjin haa ta'u. Akkuma Magarsaan nutti himetti namoota kanaan dura sagantaa kanarratti irra deddeebinee namoonni hidhamanii jiru. Jijjiirama kana keessatti Oromoota baay'eetu mana hidhaa galaa jiru, hidhamaa jiru, sababa malee seeraan ala jennee dubbachaa turre. Namoonni kun akka gadhiifamanuus yeroo adda addaa haasa'aa turre. Amma akka Magarsaan nutti himetti odeeffannoon tokko akka dubbatu namoonni gadhiifamuu jalqabaniiru. Keessumaa gara xollaayii keessa namoonni jiran keessa gara 100 kan ta'an akka gadhiifamanu dubbatameera. Egaa akka namoonni kun himanitti yakkuma tokko malee karaarraa qabamaniitu namoota hidhamanidha. Hojii isaaniirraa qabamanii namoota hidhamanidha. Maal godhee kana hunda mana hidhaa keessa jara tursiisanii maaliin gadhiisanii wanti jedhu waan biraati. Gaaffii kana keessa galuu hin barbaannu. Amma garuu namoota gadhiisuun jalqabuun waan gaariidha. Nama jiru sama kanaan mana hidhaa jiranus hundumayyuu akka gadi dhiisanu abdii qabna. Kanuma kanarratti dubbachuu kanan barbaadu. Karaa biraatiin walitti bu'iinsi bakka adda addaatiin naannoo Oromiyaa irratti godhamaa jiru. Bakkuma Oromoon qubata hundumarrattiyyuu dubbiin barbaadamaa jiru kun bifa adda addaa geggeeddaratee cinaacha geggeeddaratee bakka kallattii geggeeddaratee itti fufaa jira. Torban darbee kan dubbatamaa ture naannoo Karrayyuu Fantaallee keessatti uummata Karrayyuu irratti waan godhamaa turedha. Namni kun uummata Amaaraa naannoo sana jiraatan warra Minjaariin keessa jiraatanuu fi uummata Argobbaatti fayyadamanii saba Oromoo irratti waraana banuudhaaf nama ajjeesuu saba qe'eerraa buqqisuu kan godhamaa ture. Amma immoonni eega xinnoo waan tasgabbaa'e fakkaate garaa gadiitiin immoo karaa wallootiin dhufanii karaa kamiseetiin immoo bakkuma Oromoon jiru kanatti akkuma kana jalqabanii humnaan qawweedhaan galanii saba sana jeeqaa jiru. Kun waan biraa miti. Ifatti shororkeessummaan biyya keessatti godhamaa jiru. Wanti kun idduma tokko waan orkestireetii yookaan immoo maddisaa bakka tokkodha kan ta'uu danda'u. Itti qophaa'aniitu waan kana kan godhaa jiran malee akkuma akka tasaa ka'ee sabaa fi saba gidduutti waan walitti bu'iinsa uumamaa jiru miti. Itti yaadaniiti. Kanaan dura naannoo Somaalee keessatti kan godhamaa turedha. Karaa Beenishaanguliin yaalameera. Godaan karaa Gujiitiif Gede'ootiin yaadameera. Amma Karrayyuu keessa ture. Amma immoo gara Wallootti deebi'ameera. Isa booddee immoo maaltu ta'a garamitti deemu wanti jedhu. Meetu ilaalama karaa adda addaatiin yaalaa jiru ta'uuf hin dandeenye. Amma danda'ametti sabni kuni obsaan amma tokkos immoo amma danda'ametti ofirraa ittisaa dhuma bara eeggachuudha waan jedhu duwwaadhumatti dabaluu barbaanna. Kanuma karaa biraatiin akkuma Magarsaan nutti hime oduu ho'aa kan biyya keessa ture. Ihaadig dhaabichi biyya bulchaa jiru kuni jijjiirama fideera eega jedhee waggaa tokko ta'eera. Waggaa tokkoffaa sana keessumaa immoo muummichi ministeeraa haaraan eega muudamatamanii waggaa tokkodha. Waggaa tokkoon kana keessatti maaltu godhamee waan jedhu dubbatamaa ture. Ayyaannis bakka adda addaatti qophaa'ee kabajamaa ture jechuudha. Kana keessa Finfinnee keessatti galma Barqumee keessatti waan ta'aa turedha. Achirratti ijoolleen Oromoo mucaa xinnoodha jalqabee namni walaloo dhiyeessus achirratti dhiyaatanii afaan Oromootiin walaloo dhiyeessaa turani. Kun namoota adda addaa hin gammachiifne ta'uu danda'a. Namoonni ittiin dal'ananii jiru. Egaa dhimma isaaniiti waan isaan dallansiisu isaantu beekaa. Keessumaa mucaa xinnoon walaloo dhiyeessaa turte. Baay'ee namoota baay'eedhaan mucaa ijarraa hafi jedhamteedha. Akkuma isaan immoo warri ija dunuunfatanii xinnaas guddaas balaaleffachuu baranii mucaa xinnoo kanarratti quba qabaa akka turan argineerra. Kun waan kamiyyuu karaadhuma poozitiivii ta'een karaa ija gaariidhaan ilaaluu hir'ina akkanaatu jira. Garuu hir'ina sana dhiifnee waan gaarii keessaa fudhachuu dadhabuudha yookaan immoo beekaa waan akkanaa barbaachuu dhiisuudha. Gaariidha. Waggaatan darban keessatti
waggaa tokkoon darbe keessatti jijjiiramni ijaan argamu jira. Waan kana haaluun hin danda'amu. Wanti hafes baay'eetu jira yookaan wanti eegamaa tureetti baay'eetu jira. Waan hundumayyuu waan hawwamu waggaa tokko keessatti argachuun hin danda'ama yookaan waggaa 20 wayii olii waan samaa ture qulqulleessuun hin danda'ama wanti jedhus hin jiru. Nama kana jedhee amanee yaadus yoo jiraate nama rakkina qabu ta'uu qaba. Akkuma kanaan muummichi ministeeraa baanis dubbataniiru waan dandeenye boonee irraa waan gochuu hin dandeenye immoo waan isin eegaa turtanii waan godhuu hin dandeenyeef immoo dhiifama gaafanna. Fuula duratti waan irra ga'e waan arganne qabannee immoo isaaf immoo fuula duratti qulqulleessinaa deemnaa sirreessaa deemna jechuudhaan dubbataniiru. Gaariidha wanti kun waan dadhaban waan dhiifama gaafachuunis waan tokko waan humna isaaniitii ol ta'e irratti dhiifama gaafachuun yookaan immoo waan itti gochuun isaan irra jiru waan dadhaban irratti dhiifama gaafachuun kunis waan guddaadha. Kanas akkuma gaariitti akkuma poozitiivii tokkotti fudhachuun barbaachisaadha. Kunittuu kanaan jiru garuu waggaa tokkoffaa kana kabajuudhaa fi ayyaana akkanaa galma barkumeetti namoota walitti qabanii sagantaa akkanaa qopheessanii dhiyeessuun kun maal barbaachise namoota baay'eedhaaf hin galu. Anaaf illee mataa kootiif naaf hin galu. Waan waggaa tokko keessatti hojjetame kana ibsuudhaa fi yookaan paarlamaa waamanii yookaan immoo ibsa gaazexeessaa waamanii kallattiidhaan sabatti dubbachuun hin danda'ama. Maaliif cidha akkanaa qopheessanii sirbuun lafa dhiituun barbaachise waan jedhu xinnoo wanti kun waan xinnoo ho'ifame fakkaata baay'ee ittuu akka kanaan ta'uu dhabaatee waan hojjetame waan achievmentii jira waan lafarra jiru qabbaneessanii ittuu dubbachuu danda'anii hojiin hin dubbata wanti lafarra jiru hin dubbata ayyaana akkanaa kana achi tuulanii namoota muraasan immoo ol kakaasanii tuuluun kuni aadaa biyya sana keessatti turedha. Aadaan sunis dhugaa geeddaramuu qaba. Geeddaramaa deemuu qaba. Gabaasa dhiyeessuu hin danda'a muummichi ministeeraa. Dhaaba isaatiif dhiyeessuu hin danda'a. Televezyiinii irratti ol ba'ee immoo sabattis dubbachuu hin danda'a. Ittuu akka sanaan ta'ee gaariidha. Kamiifiyyuu taanaan bara waggaa darbe keessatti jijjiiramni biyya sana keessa jira. Rakkoonis jira. Kun immoo waan eegamu waan haaraa miti waan hin eegamne miti. Kana irratti fagaatanii qubatti qabuudha mannaa walitti dhiyaatanii hojjechuun dubbachuunis waan gaariidha. Yoo biyya keenya jedhanii rakkina biyya keenya gaarii biyya sanaa duwwaa hawwu miti. Rakkina dhufu irrattis immoo wajjiniin dhaabbatanii wal gargaaruun gaariidha. Kanuma jechuu dandeenya. Karaa biraa Magarsaan kan kaase kanaan dura mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti itti gaafatamummaa dhimma bulchiinsaatii fi nageenyaa ta'anii namni muudamanii Jeneraal Kamaal Galchuu turani. Jeneraal Kamaal Galchuu dhaaba mataa isaanii qabu dhaaba kaawoo jedhamu isatti hooggananuuti gaa jijjiiramni kun gaafa dhufee jedhee biyya Ugaandaati biyyatti deebi'anii namni biraa immoo kan isaanii wajjiniin akkuma kana muudamanii Konoreel Abbabee Garasuu biyya Misrii biyyatti deebi'anii muudamanii itti gaafatamaadhaa fi itti aanaa ta'anii akkasaa ta'ee Jeneraal Kamaal torban kana keessaa hojii isaanii akka gadhiisanidha kan dubbatamaa jiru. Wanti kun waan haaraa miti. Amma Magarsaan waa tokko nutti himeera. Jeneraal Kamaal BBC'tti dubbatan jedhamee wanti ka'ee ittuman hin beekini xalayaa fidanii natti kennanii xalayaa kana argee jedhu garuu waan kana kan dhagaa turreerra ji'a 2 ji'a 3 ta'eera. Jeneraal Kamaal akka hojii isaanii hojjechaa hin jirre wanti kun dubbatamaa ture. Maaliif intarastii dhaaba isaaniitii fi dhaaba mootummaa yookaan immoo hojii mootummaa irratti gidduutti waan walitti bu'iinsi uumameedhaa fi hojii mootummaa hojjetaa hojii dhaaba isaanii hojjechuu kanarratti waliigalteen hin jiru wanti jedhu lafa jalaan dubbatamaa ture. Dhugaa ta'uu dhiisuu danda'a wanti kuni. Akka namoonni immoo dhiyeenya biiroo sanatti qabanutti Jeneraal Kamaal mootummaan konkolaataa ramadee fi jira isumaan olii gaddeemuudhaaf malee
wanti isaan hojjetaa jiran hin jiru, dal'ansuurra jiru, wanti jedhu dubbatamaa ture. Kunis dhugaadha jennee miti karaa adda addaatiin waan jiru. Isaan immoo kana jedhaniiru, karaa biraa immoo kanatu jedhamaa ture jechuudhumaaf yaaduma karaa adda addaa jiru namatti isinitti himuudhaaf jenneeti. Kan jedhamaa ture. Karaa biraatiin Jeneraal Kamaal gaafuma biyyatti galanii jedhanu adda bilisummaa Oromoo ilaallatee yaadni isaan kennaa turanii yaada hadhaa ture. Adda bilisummaa Oromoo balleessuu qabnaa waan jedhu ifatti ba'anii miidiyaa irratti dubbachaa turanii kun immoo deeggartoota dhaaba sanaatiif miseensota hooggantoota dhaaba sanaa mufachiiseera. Sunis bakka kanaan jiruugaa amma sababni isaan ittiin ka'anii hin beeknu nama biraa bakka buusaniiru komishinera poolisii nama turanii fidanii bakka isaanii buusaniiru amma kana booddee maal ta'u awwaara maaliitiin immoo ka'a kana booddee wanti jedhu jiragaa wal dhabiinsa yookaan immoo garagarumsa yaada adda addaa sooshaal miidiyaa irrattis waan tokko tokko argaa rakkina uumuu danda'a. Yoo siyaasni biyya Itoophiyaa keessaa sanyummaa keessaa bahuu qaba jedhanii namoonni dubbatan jiru. Siyaasni Oromoos immoo amma danda'ametti gandummaa keessaa bahuu qaba. Rakkina akkanaa akka qabu wal haaluu hin dandeenyu. Waan akkanaas immoo fuula duratti akka hin kaasne abdii qabna. Jeneraal Kamaalis paartii isaanii hoogganuu itti fufu ta'a. Karaa nagaadhaaf karaa dimokiraasii ta'een dorgomanii taayitaa mootummaa irrattis dhufuu danda'u. Paartii isaanii jabeessanii Oromiyaa keessatti jijjiirama fiduudhaa fi qabsoo kanaan dura gochaa turan ammas ittuma fufu jennee abdii qabna. Kana karaa biraatiin ammas Magarsaan kan irratti nu dubbate naannoo Sumaalee keessatti waan godhameedha. Achi keessatti walgahii yaa'iin godhamee ture. Yaa'ii godhanii maqaa isaaniillee geeddaraniiru. Itoophiyaa Somaalee Dimokiraatawii Paartii kan jedhamaa ture suni amma maqaa geeddaratee Somaalee Dimokiraatik Paartii jedhee of moggaaseera. Akkuma OPDO'n ODP taatee BADN immoo ADP ta'ee jedhu kun immoo SODP ta'aniiru. Iseeduma qubee isee duraa jijjiiranii amma gaa walitti dhufaa jiru. Kanaan dura akka dubbataa turanitti muummichi ministeeraa yeroo tokko akka dubbatanitti paartiilee warra gargaartota IHADGin gargaartota jira warra aggaar paartii jedhamanii waamaman kana walitti finnee paartii biyyoolessaa tokko ijaarraa jedhanii turanii jara keessaa warri paartiin Sumaaleen kun tokko amma gaa jara kana ol fidaa maqaas jijjiirrachaa jiru. Akkuma jarri godhetti jarri kunis maqaa jijjiirrataniiru jechuudha. Filannoon godhameera paartii sana eenyutu hoogganuu qabaa waan jedhu irratti kanaan dura haalli tokko tokko dubbatamaa ture. Ahmed Shideetii fi Mustafaa Umar Mahammad gidduutti rakkinni jira jedhamee ture. Muummichi ministeeraa jara kana lamman walitti fidanii waajjira isaanii keessatti akka haasofsiisanii wanti sun qabbanaa'es argineerra. Amma jarri kun lama wajjin hojjechaa jiru. Filannoon godhameera Jijjigaa keessatti. Filannoo kanarratti namoota sagalee kennanii nama 936 keessaa Ahmed Shidee sagalee 873 argachuudhaan tokkoffaa ba'anii pirezidaantii dhaaba sanaa ta'aniiru jechuudha. Mustafaa Umar 872 argatanii itti aanaa ta'aniiru. Sagalee tokkoon caalamanii jechuudha. Achi namni Adam Farah Ibrahim jedhaman immoo 871 argataniiru. Natti fakkaata isaanis itti aanaa pirezidaantii ta'uudhaan natti fakkaata paartii sanaaf kan filatamanii kanarratti dhugaa ta'uu dhiisuu nan danda'a garuu namni Adam Farah Ibrahim jedhamu immoo sagalee sadaffaatti 871 argatanii akka filatamanudha riippoortiin achi nu ga'e ibsu. Akkuma kanaan egaa kana booddee Ahmed Shidee pirezidaantii naannoo Sumaalee paartiin sana duwwaa hooggananiitti yoo taa'e mootummaa federaalaa irratti turuu isaanii Ahmed Mahammad Mustafaa Umar immoo akkuma kana itti aanaa paartii pirezidaantii paartii sana ta'anii garuu mootummaa naannoo Sumaalee hoogganoo pirezidaantummaadhaan itti fufu wanti jedhu fuula duratti ilaalamaa jira. Namni tokko tokko waan dubbachaa jiran jiru. Eegaa Dr. Warqinee Gabayyoo taayitaa ministeera dhimma alaa irraa ka'anii bakka sanarratti eentu muudamuu danda'a wanti jedhanii haasaan tokko tokko dubbatamu garuu gara Sumaaleettiif kennamuu danda'a laata wanti jedhu dubbatamaa jira. Tarii Ahmed Shidee
amma taayitaa ministeerummaa irra jiranutti gara ministeera dhimma alaatti deemuu danda'u laata. Somaalotaaf bakka kennuudhaaf jechuudha, bakkuma gaarii kennuudhaaf jechuudha. Wanti jedhu dubbatamaa jira. Kanarratti koree giddugaleessaa si filataniiru. Koreen jaraa giddugaleessaa kanaan dura 45 ture, amma gara 61tti ol butaniiru. Koreen hojii raawwachiiftuu jaraa kanaan dura baay'ee ture, nama 15 ture, amma isa gadi buusanii gara nama 9tti kan gadi deebisaniiru jechuudha. Kana achi egaa Abiyyi Ahmed achi irratti argamanii haasaa godhaniiru. Haasaa kanarra deebinee dubbachuu hin barbaannu. Televezyiinii biyya jiru irratti karaa adda addaatiin dubbachuu. Wanti tokko wanti dhugaan gaariidha. Garuu saba keenya dhugaa tokko dubbachuun gaariidha. Saba keenyaan ilaallatee kanaan dura nama baay'eetu keessumaa immoo daangaa bal'aa naannoo Sumaaleetii fi Oromiyaa gidduu jiru irratti karaa adda addaatiin saba keenya irratti balaan guddaan buqqaa'insi duutii qeerraa buqqa'uun godhamaa ture. Waggootan darban kana keessatti keessumaa immoo eega jarri kun dhufanii Mustafaa Umar Fan taayitaarra ba'anii Abdii Ilee achirraa bu'ee inni mana hidhaa galee warri qondaaltonni mootummaa isaa immoo biyyaa badanii jaan hidhamanii kaan immoo biyyaa baqatanii ba'anii keessa sabni keenya aara galfii argachuu isaa dhoksuu hin dandeenyu. Dhugaadha wanta akkanaa uumameera. Karaa kanaafiyyuu jijjiiramni naannoo Somaalee keessatti godhamaa jiru. Waan gaariidha amma danda'amettis immoo deeggaruun haala nagaa mijeessu hundumaa deeggaruun gaariidha. Injifannoon achitti argamaa jiru injifannoodhuma saba keenyaatiif jechuudha. Nagaa biyyoolessaa biyyattii sanaatiif nagaa saba Oromootiif buusuu irratti bu'aa mataa isaa qabaa jechuudha. Kanuma waan Magarsaan dubbate waa'ee naannoo biyya keenyaatiif saba keenyaa ilaallatu irratti wanta itti dabaluu danda'u gara ollaa keenyaatti deemuu keenyaan duratti Magarsaa waan nama dubbadhe irratti wanti inni yaadate yoo jiraate wanta irra darbe yoo jiraate waa gurra nu buusee tuyyuu gara biraatti immoo darbina jechuudha gara dhimma ollaatti. Gaarii bal'inaan irra yaadarra kennattee jirtaa gaariidha. Wani inni xiqqoo itti dabaluu barbaadu waa'ee Birgaadir Jeneraal Kamal Galchuudha inni har'a miidiyaa irratti ibsa ilaalchisee xiqqoo wani inni dabaluu barbaadu. Hojiin ammaan tan inni irratti itti muudamee ture tuni hojii ulfaataadha. Keessattuu waan nagaa Oromiyaa ilaalchisuu irratti hojii akka malee ulfaatu. Hojii akka malee ulfaattuu tana itti gaafatamummaa biraa dirqama biraa baadhatanii hojjechuun hedduu waliin hin deemtu. Kanumaafuu amma duraa namni akka yaada kennachaa turetti akkamitti osoo paartii takka dhaaba siyaasaa tokko hoogganaa jiru hojii ulfaattuu kan akkamii hojjete jechuudhaan gaafii guddaa qaqqabaa ture. Haaluma sanii wal qabatee wal danquutu dhufa jechuudha. Amma gaa namni amma bakka isaa muudame qana'aa yaadataa namni jedhaniin kun nama dubbee isaa waan poolisaa irratti hedduu ogummaa fi muuxannoo cimaa qaba ta'uutu mul'achaa jira. Hojiin nama akkasitti hojii yeroo dheeraa fudhatanii hojjetan waan taateef jecha tuni akka odeeffamtutti hojuma tana hojii dirqamatti kenname kana yoo ta'u dirqama namni tokko bakka lama dhaabbatee hojjechuu hin qabne waan jirutu deddeemaa jira. Gaafa fuula dura daawwataan numa laallaa jechuudha. Lama dammaasii waliin irra dabalachuu barbaadu waa'ee ayyaana muummee ministeera kalee kan bara tokko ta'uudhaati. Bafaqaa dubar amma dhaabni kun kan biyya bulchaa jiru kun dhaabuma Ihaadigi. Aaduma Ihaadigi yeroo akkanaa kana barabaratti takka waggaatti keeppii haaree tolfatanii shamiza adda addaa tolfatanii tiishirtii adda addaa tolfatanii walgahii geggeessuun aaduma isaanii aaduma baratanii jechuudha. Amma guyyaa kaleessaa walgahii san jalqabarraa ilaa haga dhumaatti jala deemaa ilaalaa turre. Waa hedduu hojii hedduutu nama hedduu waan sanarratti yeroo isaa balleesse qophii sanarratti nama hedduu balleesse waa hedduutu hojjetame sila. Akkuma ati jetteeti mana paarlaamaatti yeroo gabaabduutti muummeen ministeeraa ibsa kennuu danda'uudhaan keessaa ba'uu nama ta'e jechuudha. Garuu waan silaa hojii biraatan hojjetan nama hojjetu irratti waa hedduu hojjechaa ture. Aaduma isaan keessa turanii aadaa sana keessaa gaafa bahan malee gaafa bahan gaalaalla jechuudha. Gara biraatiin waa'ee bulchiinsa naannoo Somaalee akka gaariitti kaaftee bulchiinsa naannoo Somaaleedhaa keessattuu Oromiyaa wajjin hedduu daangaa bal'aa dheeraa waan qabuuf jecha akkuma ati ibsitetti gaafa Abdiilleen aangoo bulchiinsaarra ture uummanni Oromoodhaa daangaarra jedhu dararaa guddaa ture. Harargeerraa ilaa hanga Booranaatti lafa bal'oo tana guyyaa guyyaan nama jeefamaa ture. Namaatti du'aa ture lolaa guyyaa guyyaan manaa gubata qabeenyaa saama ture. Kanaafuu ammaan tana
Mustafaa Umar Faan amma aangoorra dhufuun kuni qabbanaa fi nagaa tasgabbii naannoo sanitti buuseeti jira. Akkuma jetteetti itti aanaan pirezidaantii kuni eenyutti hawaan jirratti akka aadaa haala naannoo bulchiinsa Somaaleetti takka haala uummata Somaaleetti naannoonni ammaan tana naannoo Somaalee kana qubatu damee lama gurguddoodhaarraa waan ta'uuf jecha akkaanuma dhutti haaluma isaaniirraa kan ka'e namni itti aanaa pirezidaantii ta'uu qabu nama dhala isaarraa akka ta'utti isaan kun saganteeffatan yeroo hundee akkasuma ta'uu ni mala jeetii yaa hagan maal dabaluu barbaade. Galatoomii Magarsaa dhugaadha. Isa amma waa'ee kabajjii waggaa tokkoffaa sanarratti nama waan gaarii hojjete waan hojjetameef nama galateeffachuun gaariidha. Garuu jajuu kana baay'isuun bakka hundumatti iyyuu aadaa ta'uu hin qabu. Abbaan barbaade waan barbaade dubbachuu danda'a. Miqqanyummaadha maalummaadha jechuu danda'a. Garuu akka aadaanis jijjiiramaa deemuu qaba. Karaa siyaasaatiin duwwaa karaa diinagdeetiin duwwaa miti. Aadaan poolitikaa biyya sana keessatti jijjiiramuu qaba. Jajuu kana baay'isuun gaariidha. Hojii isaanii hojjetaniiru waan hojjetaa jiran galateeffachuu gargaarsa kennuudha. Jajuun sun kun baay'eetu xinnoo gadi bu'aa deemtee gaariidhuma jechuudhumaa fi karaa adda addaatiin. Egaa dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kun qophii argaa dhageettii torbanitti guyyaa 3 sa'aatirraa roobiidhaaf jimaata isinii dabarsinuudha. Oduudhaaf odeeffannoo biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti hundoofneeti kan waasnitti dubbachaa jirru. Akkuma kanaan amma immoo gara biyya keenyaaf ollaa maaltu jira? Ollaa keessa abidda maaliitu jira? Maaltu aaraa jira? Gammachuu maalii gadda maaliitu jira? Waan jedhu irratti dubbachuudhaaf deemna. Akkuma kanaan dura ho'i baay'een kan Sudaan kibbaa, Sudaan kaabaatii fi Sumaalee keessa kanarra deddeebinee dubbannu amma yeroo darbe Sumaalee keessatti waan godhamaa jiru Alshabaabiin wal qabatee gaallolli yeroo adda addaa deemaa jira. Harki fagoodhaa deemee Ameerikaadhaafis deemee achitti illee balaa guddaa buusaa jira. Irratti dubbachaa turre Ameerikaan yeroo adda addaa xiyyaaraan Alshabaabiin reeba jettee ibsa kennaa turte. Ibsa kana keessatti namoota sibiilii namoota nagaa ta'anii akka ajjeefne yaalii gochaa jirraa hin goones jedhanii dubbachaa waakkachaa turanii torban darbe keessa torban lamaan darbe keessa isinitti dubbannee turre dhaabni Amnesty International jedhamuu fi dhaabbileen biraallee Ameerikaan sibiilota Sumaalee keessatti ajjeesaa jirti jedhanii ibsa baasanii ragaadhaan dubbatanii turanii wanti kun asillee dhufee gara Kongireesii keessatti mootummaa Ameerikaa keessatti amma kaasaa jira. Ajjechaan kun baay'inaan itti fufaa jira. Keessumaa eegaa mootummaan Donald Trump dhufe kuni Sumaalee keessatti haleellaan xiyyaaraa baay'eetu godhamaa jira. Akka fakkiitti bara 2018 keessatti waggaa guutuu jechuudha ji'a 12 keessatti haleellaa ala 45 tu godhame. Waan kanaan gara namni 300 ta'u du'eera. Namni kun Alshabaabiin ta'uu danda'u, warra sibiila ta'uu danda'u, warra hidhanne ta'uu danda'u. Kuni waggaa tokko keessatti ji'a 12 keessatti al 45 haleellaan kan godhame nama 300 tuyyuu du'ee jedhameetuyyuu kan tilmaamame. Bara 219 eega galee kunoo ji'a 4ffaa eega jalqabnee guyyaa 3 ji'a 3 jechuudha. Ji'a 3 kana keessatti namni 250 du'eera Sumaalee keessatti. Al 30 kan xiyyaaraan haleellaan godhame. Waggaa tokko keessatti ala 45 ture amma ji'a 3 keessatti al 30 akka kanaan yoo itti fufaa deeme eessa gaadhaa duuti namaas itti fufaa jira. Wanti kun dhaabbatee ilaalamuu qaba. Nama sibiilitti dhumaa jira waan jedhudha. Wanti kun qilleensa irraa gadi ilaalanii kan nama rukutanu odeeffannoon lafa jara gaa'een saatalaayitiidhaan ilaaluu danda'u. Lafa ammoo infoo warri reediyoodhaan itti dubbatanu jiraachuu danda'u. Odeeffannoo kana kan itti kennu jira. Inni xiyyaaraa irra dhaabbatee asumaa gadi sana rukuti waan jedhamu rukuta. Ala darbe dubbannee turre jeenaraalli amma soorama bahe tokko kan jeenaraalli Ameerikaa tokko dargaggoonni du'uu danda'u hidhatanus hidhachuu dhiisanis maaliif jarri kun shororkeessota jedhanii waan shakkamanuu fi qawwee harkaa qabaatanus dhiisanus hin haleella jedhee dubbateera namoota waan kana dubbannee turre sagantaa kanarratti balaa akkanaatu Sumaalee keessatti amma godhamaa jira. Wanti kun qaamilee yookaan jaarmiyaa mirga dhala namaatiin falmanuu darbee as Kongireesiin keessatti illee mootummaa Ameerikaa keessatti illee dubbii fidaa jira. Garamitti akka inni itti deemu in ilaallaa jechuudha.
Haalli kun akkuma kanaan dura dubbachaa turre Yamaniin keessattis balaa akkanaa fidaa jira. Ameerikaa duwwaa miti biyya sana keessatti kan harka galfatanii jiran. Amma biyya Ingiliziin yoo dubbanne dhumiinsa Yamaniin keessatti godhamaa ture humna mootummaa Saawud Arabiyaatii fi United Arab Emirates deeggaramu kana gargaaruudhaan Yamanoota irratti siviilota Yaman irratti balaa guddaatu gahaa jira. Akka gabaasni adda addaa tokko dubbatan bara 2018 asitti jechuudha. Namoonni siviilii ta'an namoonni hin hidhanne 10,000 ol kan ta'an du'aniiru Yamaniin keessatti. Kan ammoo boombii kan gargaaraa jiru, xiyyaara kan gargaaraa jiru, waan jarri godhu hundumaa kan gargaaraa jiru biyyoota akka biyya warra Ingilizii kan. Innis Ingilizii keessattis wanti kun gaaffii guddaa kaasaa jira. Akkuma sila dubbannetti nama 10,000 du'ee 2016 jalqabee jechuudha. Namni 60,000 madaa'eera qaama isaa dhabee jira Yamaniin keessatti. Boombiidhuma jarri kun badhaasaa jiran. Isa duwwaa miti irra deebinee kanaan duras dubbanneedha. Yaman keessatti balaachi keessa jiruun nyaata dhabuudhaan dhukkubsatanii gargaarsa dhabuudhaan daa'imman 85,000 du'aniiru. Amma dhiyeenya kana xinnoo tasgabbiin uumamee ture mootummoonni gamtoomanii walii galee keessumaa immoo buufata doonii yookaan poortii Hodaa Jahaa jedhamu irratti keessatti lola dhaabaa achi midhaan galchinaa fi namoota beela'aniif midhaan galchinaa namoota dhukkubsataniif qoricha galchinaa jedhanii walii galanii turanii walii galteen sun amma tokko ture amma garuu gidduu kana immoo cabee poortiin sunis cufamee namoonni ammallee rakkina keessa jira. Midhaan achitti kuusamee jiru toonii 51,000 ta'u kan nama miliyoonii 3 fi 700,000 nyaachisuu danda'u itti cufamee jira. Lollis immoo ammas itti deebi'ee karaa sana itti fufee jira. Eessatti deema wanti kun deebi'anii lolli sun hin dhaabbatama moo amma deebi'anii immoo wal fixuu wanti jedhu baay'ee rakkisaadha. Karaa biraa kan jiru kan Sudaanii gabaabaadhumatti nutti himaa Sudaan kibbaa keessatti kanaan dura rakkinni walitti bu'aa jiru Salva Kiir fi Riek Machar wal lolaa turanii araarri Afrikaa keessatti godhamee bakka adda addaatiin yaalamee ture walii galuun hin didde amma immoo Vaatikaaniin deemuudhaaf Phaaphaasii Vaatikaaniin biratti araaramuudhaaf jedhanii wal fudhatanii Vaatikaaniin deemuudhaaf achitti aadaa isaanii Salva Kiir uummata diinkaarraa dhufa Nuweer uummata Riek Machar uummata Nuweer irraa dhufa Riek Machar aadaa saba isaaniitiin safuu saba isaaniitiin illee walitti araaramuu dadhabanii hooggantoota Afrikaa keessa jiran walitti araaramuu dadhabanii amma immoo biyyoota faranjii deemaa jiru. Vaatikaaniin dhaqanii Phaaphaasii Vaatikaanii wajjiniin dubbachuudhaa fi gara ebila 10tti wal gahii qabu. Araaramnaan gaariidha. Itti dhaqanii araaraman achis dhaqanii araaramanii nagaa buusanii gaariidha. Jara lammanii fi pireezidaantota ittaanota sadiitu wajjiniin deemaa jechuudha. Karaa biraatiin Aljeeriyaa keessatti waggaa 20 kan bitaa turan jaarsi Buuteflikaa jedhamanuu amma taayitaarraa bu'uudhaa fi fedhii godhatanii uummanni sun gammadeera. Taayitaa waggaa 20 hin gadhiisu jedhanii waggaa 82tti taayitaa qabatanii ittiin du'aa jiru. Bara 2013tti dhukkubsatanii strookiidhaan rukutamanii sammuun isaanii illee miidhamee dhukkubsadheera nama boqodhan jiran waggaa 82 ta'anii ammas nan bita jedhu. Kun immoo gidduu kana dadhabanii gadhiisaa jiru mormii uummataatiin. Sudaan Albashir immoo warra Albashiriin mormaa jiran immoo kanatti fayyadamanii atis bu'uu qabda jedhanii mormii isaanii ji'a 3-4 darbe itti dhiibaa turanii ammas jabeessanii atis akka Buuteflikaa taayitaa gadhiisuu qabda jedhanii Khartoum keessattis immoo mormiin itti fufee jira. Haaluma kanatu jira naannoo biyya keenyaatis fageenya irratti sa'aatiin keenya dhumte sagantaan har'aaf isinii qopheessine kanuma irratti raawwata egaa dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya isa hafe immoo jimaata immoo isinii dhiyeessina amma jimaata walitti deebinee wal arginutti isin bakka jirtanutti nagaa ta'aa bakka jirtanutti ayyaanni abbaa keessanii isinii wajjiniin haa ta'u jimaata wal argina ammasitti nagaatti.